galmi guddaan misooma kooriidaarii haala jireenya lammiilee mijataa fi ammayyaa taasisuudha jedhame. Mariin biyyoolessaa wal dhageeffachuuf wal hubachuu fi mootummaa cimaa ijaaruuf bu'uura jedhame. Sirni awwaalcha haadha warraa Mujtabaa Kaameynii raawwatameeti jira. Bakka jirtan maratti nageenyi isin haa dhaqqabu hordoftoota keenya dura irratti ka hordofaa turtan ijoo oduudhaati. Miidiyaa keessan waliif TV irraa immoo oduu saatii kanaa ka isin himaa jiru an Uudii Muusaati. Kallattumaan gara bal'ina oduutti dabarra. Galmi guddaan misooma kooriidaariidha haala jireenya lammiilee mijataa fi ammayyaa taasisuudha jedhame. Galmi guddaan misooma kooriidaariidha lammiileef haala mijataa fi ammayyaa uumuudhaan haala jireenya lammiilee mijataa fi ammayyaa taasisuudha jedhame. Galmi guddaan misooma kooriidaariidha haala jireenya lammiilee mijataa fi ammayyaa taasisuudha jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed. Piroojeektiin misooma kooriidaarii magaalaa Arbaa Mincii daandii asfaaltii ammayyaa ifaadhaa fi iskiriiniiwwan dijitaalaa kan if keessatti hammatee eebbifamee ka jiru yeroo ta'u bakkeewwan bashannanaa hawaasaatii fi kooriidaariin magaalaa Arbaa Mincii guutumaa guututti xumuramuudhaan tajaajila kennuu eegalanii jiraachuu Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ibsaniiti jiru. Bu'uuraaleen misoomaa ammayyaa misoomni magariisaa waliin ta'uudhaan hojiileen mootummaan magaalota keessatti hojjechaa jiru jireenya lammiilee mijataadhaa fi ammayyaa taasisuu jedhameeti jira. Mariin biyyoolessaa wal dhageeffachuuf wal hubachuu fi mootummaa cimaa ijaaruuf bu'uura jedhame. Mariin biyyoolessaa wal dhageeffachuuf wal hubachuu fi mootummaa cimaa ijaaruuf bu'uura ta'uu isaa tajaajilli koominikeeshinii mootummaadhaa beeksiseeti jira. Aadaa siyaasaa Itoophiyaadhaa kan yeroo dheeraadhaaf wal dhabbee fi komii keessootiin guutamee ture jijjiiruudhaan mul'anni hunda hammatee fi waliigalteen biyyoolessaa bu'uura ijoo birmadummaa fi biyya badhaate ijaaruu keessatti shoora olaanaa qabatu gaggeeffamuuf jira jedhameeti jira. Yeroo ammaa kanatti mariin biyyoolessaa Itoophiyaadhaa dhimma filannoo osoo hin taane dirqama seenaa biyyattiin nurraa qabdu jedhamee ka jiru hoggaa ta'u biyya birmadummaa qabduu fi biyya tasgabbooftuu taate biyya lammiiwwan isiidhaa yaaddoo nagaatii fi tasgabbiidhaa malee keessa jiraatan ijaaruu keessattis mariin biyyoolessaa shoora olaanaa akka qabu ibsameeti jira. Biyya akka Itoophiyaa aadaa fi ilaalcha siyaasaa garaagaraa qabdu keessatti yaada paartii tokkoo qofa uummata irratti fe'uun furmaata waaraa fiduu kan hin dandeenye ta'uun hubatamuu qaba jedhamee ka jiru hoggaa ta'u kanaafis ammoo barbaachisummaan marii biyyoolessaa yeroo kamuu caalaa ammaan tana mul'achaati jira jedhameeti jira. Ajandaaleen marii gurguddoon 8 koomishinii marii biyyoolessaa Itoophiyaatiin labsamee ture sagalee abdii fi mul'ata lammiilee Itoophiyaa kutaalee biyyattii hundarraa akkasumas ammoo kutaalee hawaasa adda addaatirraa dhufan ka calaqqisiisu jedhamee ka jiru hoggaa ta'u ajandaawwan kanneen ammoo milkaa'inaan hojiirra oolchuudhaaf itti gaafatamummaan paartii tokkoo qofa osoo hin taane hirmaannaan dammaqinaa fi si'aayina qabu kan lammiilee Itoophiyaa hundi akka barbaachisu ifoomeetti jira. Milkaa'ina adeemsa seena qabeessa kana keessatti paartileen siyaasaa dhaabbileen hawaasaa siivikiidhaatii fi dhaabbileen amantaa dargaggoonni dubartoonni hayyoonni fi dhaabbileen biroo gahee mataa isaanii baachuu akka qabanis waamichi dhiyaateeti jira. Adeemsi marii biyyoolessaa kun ijaarsa sirna dimokiraatawaa Itoophiyaa jabeessuudhaan biyya nagaa wal amantaa fi tumsaan dhaloonni keessa jiraatu ijaaruu keessattis gahee guddaa akka qabu ifoomeeti jira. Lammiiwwan Itoophiyaadhaa carraa kanatti ogummaadhaan fayyadamuudhaan hiree egeree biyya isaanii waloodhaan ijaaruu keessattis qooda fudhachuu akka qaban tajaajilli koominikeeshinii mootummaadhaa waamicha taasiseeti jira. Utubaawwan nageenya Itoophiyaadhaa nageenya biyyaatii fi guddina dinagdeetiif wabii ta'eeti jira jedhame. Utubaan nageenya Itoophiyaadhaa nageenya biyyaatii fi guddina dinagdee biyyattiitiif wabii ta'ee ka jiru yeroo ta'u saayibariidhaa hanga daangaa qilleensatti utubaawwan nageenya Itoophiyaadhaa osoon sarbamin akka jiran ifoomeetti jira. Naannoo gaanfa Afrikaadhaa ta dorgommii fi jeequmsaan guutamte keessatti birmadummaan biyyaa mirkanaa'uun dandeettii dhaabbata ijaarameetiin qofa jedhamee ka jiru hoggaa ta'u Itoophiyaan waggoottan jijjiiramaa 8 dabran keessatti dhaabbata ittisaa fi nageenya isiidhaa kadamtaa biyyoolessaatiif qofa dhaabbatan osoo hin taane riiformii godhuudhaan kanneen gaanfa Afrikaatiif illee wabii ta'an ijaarrattee jiraachuun ifoomeetti jira.
raayyaan ittisa biyyaa keessattuu raayyaan humni qilleensa Itoophiyaadha teknooloojiiwwan dirooniidhaatii fi neetworkiiwwan raadaariidha akkasumas ammoo sirna ittisa misaayilaa farra xayyaaraa biyya keessatti suphuu hunda hojjetachuudhaan biyya keessatti oomisha meeshaalee waraanaatii fi meeshaalee ittisa qilleensaa Itoophiyaan mataa isiidhaatiin biyya keessatti ijaarrattee oomishachaa ka jirtu ta'uun ni yaadatama. Tajaajilli odeeffannoo fi nageenya biyyoolessaa mala aadaa keessaa ba'ee saatalaayitii fi elektirooniksiidhaan shororkeessummaa fi daldala meeshaa seeraan alaa ittisaa ka jiru hoggaa ta'u Itoophiyaan ammoo riiformii baroota dabran kana toora seektara kanarratti gooteen milkii guddaa gonfatteetti jirti jaameeti jira. Bulchiinsi nageenya odeeffannoodhaa weerartoota saayibarii hidha haaromsaatii fi qaaxaa baankootaa irratti aggaamaman hunda fashaleessuudhaan seenaa hojjetee ka jiru yeroo ta'u bulchiinsi nageenya odeeffannoo biyyoolessaa hojii seena qabeessa baroota dabran kana keessa hojjechuun isaa ifoomeeti jira. Itoophiyaan alargii bunaatirraa milkooyteetti jirti jaame. Itoophiyaan bara baajataa 2018 kana keessa karoora alargii bunaatirraa doolaara Ameerikaa biiliyoona 3 argachuudhaaf qabattee turte mirkaneessuu isiidha. Ministeerri qonnaa obbo Addisuu Araggaa ibsaniiti jiru. Bara baajataa dabretti doolaara Ameerikaa biiliyoona 2.65 argachuudhaan Itoophiyaan gama alargii bunaatiin milkooytee ka turte yeroo taatu bara kana ammoo karoora qabattee turte guutumaan guututti milkeeffachuudhaan bara baajataa 2018 kana keessa alargii bunaatirraa biyyattiin doolaara biiliyoona 3 argachuu isiidha. Ministeerri qonnaa ifoomseeti jira. Mootummaan keessattuu xiyyeeffannoo addaa oomisha bunaatii fi akkasumas ammoo qulqullina irratti xiyyeeffannoo olaanaa kennuun hojjechuu isaatiin galiin alargii bunaatirraa argame fooyya'insa agarsiisee jiraachuu isaa ministeerri qonnaa ifoomseeti jira. Komishiniin turizimii naannoo Harariidhaa hojii misoomaa hambaalee baraaruudhaan hawwata turizimii caalatti guddisuu ibseeti jira. Naannoo Harariidhaatti hojiileen misooma turizimii hojjetaman hambaalee balaaf saaxilaman oolchuudhaan Harar filannoo turistootaa sadarkaa olaanaa taasisuu isaa komishiniin turizimii naannichaa beeksiseeti jira. Mootummaan utubaawwan guddina dinagdee shanan adda baasee keessa turizimiin isa tokko yeroo ta'u sharafa alaa argamsiisuu fi carraa hojii uumuudhaaf ammoo toorri kun shoora olaanaa baateeti jira jaameeti jira. Magaalaan Harar bakka ga'umsa turistootaatii fi iddoo hawwata turizimii biyyattiin qabdu keessaa adda duree akka taatu godhuun danda'amee jiraachuun ifoomeeti jira. Yeroo ammaan tanaa misooma koriidaariitii fi haaromsa hambaalee gama kanaan hojjetamaa jiruun dinagdeen naannoodhaatii fi dinagdee biyyoolessaa keessatti humna haaraa naannoon Hararii uumee jiraachuun ifoomee ka jiru hoggaa ta'u hojii ajaa'ibaa turizimii naannoo Hararii irratti hojjetameenis bara kana lakkoofsi turistootaa alaa gara naannichatti imalaa jiranii dhibbentaa 47 dabaluu isaa komishiniin turizimii naannoo Hararii ibseeti jira. Oduu xumuraatii fi oduu biyyaalaatiin sirni awwaalcha haadha warra Mujtabaa Khamenei raawwatameeti jira. Sirni awwaalcha haadha warra hoogganaa olaanaa Iraan Mujtabaa Khamenei guyyaa roobii Teheraan keessatti raawwachuun isaa ifoomeeti jira. Haati warra Mujtabaa Khamenei haleellaa Ameerikaa fi Israa'el ji'a muraasa dura raawwataniin ajjeefamtee ka turte yeroo ta'u haati warra Ayatollah Mujtabaa Khamenei Zahra Hadid Adel miseensota maatii Khamenei haleellaa guyyaa jalqaba mana jireenya hoogganaa olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khomeini irratti raawwatameen ajjeefaman keessaa takka yeroo taatu sirni awwaalcha isii Teheraan keessatti gaafa roobii kaleessaa raawwatameeti jira. Haleellaa boombii guyyaa jalqabaatiin hoogganaa olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khomeiniitii fi miseensonni maatii isaa akkasumas ammoo hooggantoonni olaanoon guyyaa jalqabaatirratti ajjeefamanii ka turan hoggaa ta'u ilmi Ali Khomeini Mujtabaa Khomeini ammoo haleellaa guyyaa san irra ga'een miidhaa guddaa keessummeessanii jiraatanillee lubbuudhaan oolanii ammaan tana hoogganaa olaanaa Iraan ta'uudhaan biyyattii geggeessaa ka jiran ta'uun isaanii ni yaadatama.
Egaan hordoftoota keenya miidiyaa keessa Waliif TV irraa oduu saatii kanaaf isin biraan gahaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Sagantaalee fi qophiilee Waliif TV kaafanetti dhufanii nagaan naa tura.